Isin ciistu. Guyyaan manaa kun ajaa'ibaati. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoota kiyya qaalii bakka jirtanii salaamtaan tiyya. Isin bira haa geessu isin jechaa eegaa warri na jaalatanis kan jibbitanis hundi keessanuu galatooma isin jaa. Araan kana jechuudha guyyaa 2 booda walitti deebinee jira. Guyyaa 2 immoo eessa jechuudha sanii olama. Akkuma argitan viidiyoo irratti si maleen waan isin na goote argitanii jirtan. Isin galee warri gartee akkamitti baqa intala dubartii akkana goote maal maal jettanii warri gartee komantii irratti waa hedduu jirtan. Waan isin na goote argitanii jirtan. Mucaan tun dalagaa isin dhiisne jechuun malee. Anaa ol seenee ciisee irraa quban qabu olaas jechuun banaa dhiisee turee baqa xiqqoo dhukkubamaa maal jennaani alarraa jechuun nyaatas bitee fi bira kaayee yeroo dhufteetti baqa olaa bantee haa fudhattu jee dhiiseen jechuun baqa ana dhukkubanaan gachiiseen. Kanuma jidduudha micoo lafatti dheengadda na ajjeesuu yaaddeetii hin milkoofne yaadne sun. Ammas deebitee bakka tanaa akka isheen fudhate hin beeku. Shaanxaan ishii fuudhee na bira jira. Guyyuma hanga sanitti yaanii eegsaa akka argatte hin beeku fiddee jechuudhaan naa rafu jiru akkana lafa na qabdeetuma wanta na bakaakaa wanta na goote. San boodaan bakka homaatu na dura shirshir na jee guyyaa 2 guutuu an lafaan kaana jechuudha. Guyyaa 2 guutuu biqan jiru hin beeku ani. Isinii galee sababa sanii isa lafaa ol ka'u ittiin dubbannee ishiin bakka mana keessa hin jirtu. Suutumatti gurbaa ishii keessa seenee barbaadee akkaataa wanta gartee ishiin na gootu san arkee fuudhee jechuudha. Kun wanta kana hangaa jechuun bakka waan biraa yoo itti goote isin beeku waan kana. Isinii galee ammoo wanni kun akkam akka nama godhu immoo akka gartee ana guyyaa 2f finoolla lachise kana ishiis mee ilaaleetiin itti godhee jechuudha. Ishiin quban qabdu ni awwaalti. Barbaadee barbaadeetiin bakka silaa gartee namni harka ishee yaadne keessa wanta kana fuudheen ammaan tana. Saniifuu amma ishiin rafu jirti kophaa keessa. Caljeetuma bakkaanis amma aara akka nama aara hin qabnetti ishee taa'u jira ishiin. Ol seeneetuma wanta kana itti godhee yoo kanuma ta'e waan biraa na gootee kana ta'e hin beeku garuu ani. Yoo kana ta'e itti wanta godheetiin san booda mi'a maal akka taatu an isin galee yaanii viidiyoo irratti kan argitan ta'a. Micoota tana jechuudha an akkana dhiisuu hin deeman waan feetan jaasinis abbaan fedhe waan fedhe haa jiru. Madaa ishiin na goote an anaaf beeka isin galee waan ishiidhaan akkanatti ishii dhiisuu hin deemu. Ishii argitanii ulfeesseetuma kan darbuu deeman mush akkanatti miti. Mush ulee qofaan miti jechuudha. Ulee qofaan tumee aaraan bahuun ishii. Nama na ajjeesuudhaaf yookaan immoo ibiddaan yaanii yaada kanaa kanarra yaade anu bakka yaanii akkamiin godha akkamiin yoon godhe yaada baa isin galee sanii bu'an isin waan barbaadan jaha ammoo amma ishii ol deemeetiin gurfaa'ee seenee jechuudha waan ishii godhu deemu qofa hanga xumura sagantaa kanaa qofa na waliin turan isin jaha. Akkuma argitan kun rafuu jirti isin galee. Maal akka godhu deemu qofa isin waliin turan isin jaha. Jaalladhaa boodee malas. Sorry. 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 Maal hoo? Lafatti hin jira. Mee lafa achi deemnee maal keessa? Asiin akkamitti jirtu? Wayni maal deemaa? Boonni maraatte moo maal? Akkuma kam taate isaa? Maal wanni dhingidda wanni kun godhu maal wanni kun godhe maal wanni kun Bakaa kamanaa ture inni maal ta'e? Baaqamaati. Eega. Hai. Baaqamaati. Maali mana na seete? Maali wanni guyyaa 2 wanni ati akka anaa dhiisu jiru na wanta gootee guyyaa 2 guutuun. Ayyoo kan kana si godhe moo keessatti sitti godhe? Maal dalagu gurbaan keessaa wanni kun? Eh? Maal dalaga? Kun abbumti fedhee manaa qaba namni hundinuu. Wayini maal ta'e huccuu tiyya keessa jira deengaggaan huccuu tiyya keessaa fuudhe. Huccuu keessaa fuute? Eh? Eessa keessa hiisan? Kan? Wayini maa maal ta'e immoo hoo maal taate? Maal taate? Mee mana achi deemee. Usii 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 jettaa dhagee usii taa karaa taate si ajjeesa si malee. Hayi. Nagaa fayyaamu. Waan biraa jirtu waan biraa naa goote kanuma irratti waan biraa naa goote si galee. Kana ni waan agartee mureen eessaa fittee? Kurfaa keessaa fuute. Duba kurfaa kiyya keessa yoo jiraate maalittiin quba qabu? Maal wanni dura goote? Yoomi si godhee? Waan nuti hin gooneeti. Haa inni akkam ta'e maaliin si godhe? Eessaa fideetiin si godhan gatiin boo jira? San dura nagumaan hin ciisne. Wantaa kee taree maalittiin beeka si Mana godhe keessa nama biraa jira, nama biraa jira. Dhuftee kurfaa keessaa namni maallaqa. Booti dhalaa meeqa lakkooftaa barates? Miina raachi deemee. Yookaan duutuu danda'ee rakkisaa si baasa. Yookaan ammoo dhugaa jirtu naa himsi malee. Si boo dhiirti takka nama ajjeeftee maal nama gooti si inni maal ta'e? Wayna darbita si malee. Wayna darbita. Wayna darbita jirtu bar. Hai hai. Natti moo? Haa ati maal? Hai. Maal namni tira gooti? Waan hin fedhan si godhe. Asiin naa dhufte. Ee, asiin Malee si hojii dandeebii dandeebii Hai inni maal ta'e immoo? Asiin naa deebiteeni. Zinin si deebi'ee maal fitte? Waan fedhe san fitte. Maal akka fidu si malee. Ee ati silaa kun waan namoonni odotte naannawaan ittiin dhadhamaan soqaa ta'e dhadhamaatee akkam na godhuu deemte? Ammoo Na ajjeeftee qomaaf na darbu deemte akkam na godhuu deemte? waan itti godhuu deemu hojiin irra geessee jirta. Akkam feete isaa? Akkam beektaa? Akkam beektaa? Na dabarsiifte jechuudha teemmaa. Lalo osoonni fi nagaa barbaachise fidi waan sana mana guutuu sana fidee maal ta'a? An bar beekaafis jala ose malee bari. Namni akka hundeetii kun takkaa jilbeeffadheef hin beeku bar. Afuurri si Rifeensi jechuun immoo waan inni jedhu dalagu. Najjeesuu fedha isa. Najjeesuu fedha. Haymii akkasuma keessee irra haafa dadhabaa. Fayyaan namaa kan ajaa'ibaati. Dhufeerta. Ana. Isin jiru.